الحمد لله الذي أنعم على الإنسان بمرحلة الشباب وفتح له فيها من أسباب الهداية كل باب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، انفرد بالخلق والتقدير، فمنه المنشأ وإليه المصير، وهو اللطيف الخبير. واشهد ان سيدنا وحبيب قلوبنا وامامنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بالهدى وايده بالشباب وارسله بالتقى وزينه بالحكمه وفصل الخطاب. اللهم صل وسلم عليه وعلى اله وصحابته، واجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن امته، ويسر لنا اتباع نهجه والتزام سنته، وضاعف لنا ثوابنا بحسن محبته، واجعلنا اللهم من رواد حوضه واهل شفاعته. اما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ايها المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. الشباب في كل أمة هم قلبها النابض ودمها المتدفق وعصب حياتها وسر نهضتها وعنوان تقدمها وأمل مستقبلها وبحر علمها الفياض، فهم أصحاب الهمم العالية والنفوس الطاهرة الزكية. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii nama sagalee kana dhageettan, Rabbi sodaadha. Balbala Rabbiin dhaqinaa, hin du'inaa haala islaama taataniin malee. Ar'i duniyaa, bor aakhiraa. Guyyaan har'aa dalagaa, guyyaan boruu waan dalaganiin jazaa deebi'aman. Waan har'a dalagan bor guyyaa qiyaamaa qabrirraa jalqabee itti fayyadaman nyaatan. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbi qur'aana isaatiin akkana jedha yoo dubbatu: نحن نقص عليك, nu sitti odeessina yaa ergamaa kiyya Muhammad je'aan, oduu warra Kahf, warra goda keessa seenan mootummaa dharaa dheessanii. إنهم فتية آمنوا بربهم, jarri dardara ka Rabbii isaanii dhugoomsanii nullee isaanii daballe qajeelluma jaraa je'a. Dargaggeessa jechuun ummata tokko keessatti qalbii ummataa, qalbii dhawattu, dhiiga keessa dhangala'u, morgaya namni deenuuni, guddinna namni lafaa ka'uuni, mata duree guddinna ummata tokkooti. Dargaggeessa jechuun yaada fuulduraati, lafee dugdaati, lafee dugugguruuti. Akka horiin yoo goromaan keessan jiraatin dubbin horii sanii deegaa, yoo dargaggeessi biyya tokko keessan jiraanne duubni biyya sanii diigama. Dargaggeessa jechuun beekumsa Rabbiin dhangalaase. Jarri warra yaada guddaati, warra qalbii qulqulluuti. Dargaggeessa jechuun qabeenya ummata tokkooti. Qabeenya ummataa jechuun makiinaa mudeela, mana bareedaa, warqii adii gurraachaami. Qabeenya ummataa jechuun dargaggeessa. Ilma namaattu duniyaan haga feetellee yoo ka qaaloftu taate, irra qaalee irra jabaan ilma namaa yeroo sadarkaa ilma namaa yeroo dardammummaati, wayta dargaggummaati irra bareenni irra gaariin ulmi umrii ilmaan aadam. لأن حالة الشباب هي مرحلة القوة والعطاء. Dargaggeessa jechuun sadarkaa jabeennaati, sadarkaa ari'ee dhaqqabuu, sadarkaa dheessee jalaa ba'uuti. فالشباب بين قوتين بضعيفين. Dardara jechuun yeroo sadarkaan lama lallaafaa lama iddootti argama: laafinna wayta diqqeennaa wayta dhalateeti fi laafinna eega dulloomee manatti galeetitti sadarkaa argamuun dargaggeessa je'aniin. Rabbi qur'aana isaatiin wayta sadarkaa kana akeeku: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة. Ana isin uume jaa, laafinna irraa, bishaan laafaa irraa isin uume, eegasii jabeenna isinii kenne jaa. Jabeenna san duuballeen laafinna dhufa, arri dhufaa jaa. Dardarummaa jechuun. Sadarkaa jireennaati. Sadarkaa jabaa qaba jiruu namaa keessatti. Isiin jiruu awwalaati, irra bareeda jiruuti. Akkuma asheenninuuyyuu ka dura gaye irra bareedaati, dargaggummalleen umrii ilmaan Aadam keessatti irra bareeda. والمرحلة والشباب مرحلة القوة والنضارة. Dardarummaa jechuun sadarkaa jismiin namaa wal qixxaahee laafeellee qotteen hin jiitu, goggogeellee wal jalan taru, yeroo qaamni namaa ifoon dargaggummaa jedhaniin. الشباب هم رجال الغد وآباء المستقبل. Dardara jechuun dhiira boruuti. Gaafa jaarsonni biyyee tayan abbaan biyyaa jara, abbaan fuulduraa isaani, isaanirra jira ba'aan ummata itti deemu, ummata ajajuun, ummata bulchuun, ummataan ol ka'uun, ummataan kufuulleen jara gubbaa jira. Yoo dargaggeessi tole ummanni tokkon tola, yoo dargaggeessi bade ummanni sun hin bada. Dardara jechuun maarree biyyi tokko waan isirra dhaabatu, ba'aa ummataa waan baatee deemuun dargaggeessa je'aniin. ومن هنا يتأتى دور الأسرة والمربين في توجيهها إلى الخير. Maarree dardara jechuun eega qubataa biyyaa taate, eega isirratti dhaabate, abboonni jaraa, barsiisonni, namni jiru muluun dargaggeessatti yaaduu qaba, dargaggeessa guddisuu qaba, dargaggeessa karatti qabuu qaba. Shari'aan Islaamaa dargaggeessatti hin yaade. Dargaggeessi irra ariifataa nama dhugaa fudhatuuti. Dargaggeessa jechuun irra ariifataa waan dhufe mara nama jala garagaluuti. فجاء ذكرهم في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Waa'ee dardaraa dhiiraa dubartirraa wayta dubbatu shari'aan Islaamaa keessatti dhufee jira. Shari'aan Islaamaa, Qur'aanaa fi hadiisni Nabiyyii kennallee dargaggeessatti yaada. Rabbi Qur'aana isaatiin: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه. Isinii tahee jira hidhannaa jabaa qabdan Ibraahimii fi warra Ibraahim waliin deeme ja'a. Itti hidhatan iimaana Ibraahim keessatti, dacwaa isaa keessatti, obsa inni obse keessatti. Abdullaahi ibn Abbaas رضي الله عنهما: ما بعث الله نبيا إلا شابا. Rabbi nabiyyii tokkolleen ergine ja'a ka dardara ta'e malee. Nabiyyii tokkollee Rabbi jaarsan ergine, isa dardara erge. Namni beekumsa kenname, ulamaa'ni Islaamaa ka maqaan isaanii har'a dhawamu, muluun isaanii dargaggummaan ilmii argatan. Gariin isaanii, warri maqaan isaanii akkana gugurdatee dubbatu, sadarkaa waggaa 30 wahii, 40 wahii keessatti duniyaa tanarraa iyyuu deeman. ومن حديث القرآن عن قصص الشباب التي تروي مآثر جليلة. قرآن irraa waan babbareeda, waan gaggaarii waan dubbaturraa قصة نبي الله إبراهيم: قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Gaafa inni taabota caccabsee qottoo itti fannisee jara wal fixe jedhe, maal waliin jedhanii walii dhaaman ummanni sun? Mucaa dardaraa tokko dhageenne kataabota keenna waan jibbaatiin dubbatu jedhanii dubbatan. قال ابن كثير: أي شابا. Mucaan sun dardara jedhan. Nabiyullah Ibrahim gaafsan dargaggeessa. وفي القرآن سورة تتحدث عن قصة نبي الله يوسف. قرآن ربي كيس جلقب الراها قرماتي سورة جرا كما كان في سورة يوسف جرم، dargaggeessa sanirraa haasofte. Jalqaba umrii isaatirraa aga gaafa inni du'a ufitti kadhatee du'uutitti irraa haasofti. Mucaan sun hidhannaa jabaa dargaggeessaa tayaa isaa mijjaahee kasilaa zinaa dalagu, Rabbi isa tiisee jaalala Rabbii isaa filate. Isa keessa gorsa jaba jira ilma dargaggeessaati. وفي سورة الكهف ذكر قصة الفتية في الزمان الأول. Akkasuma suuraa Kahf keessallee waa'ee dargaggeeyyii ummata gaafa zamana duraadha mootummaa kaafiraa jalaa dheessanii goda keessa seenan, ka achisi waggaa 300 fayi osoo dirra jijjiiratin ciisan, achi keessatti Rabbiin kenna dubbate waan dargaggeessaa. وقصتهم فيها الاعتزاز بالدين. Oduu jaraa yoo caqafte diinaa ufiitin jabaatan, diinatti dacwaa godhan, diinaa isaanitiin gargaaraman, warra baaxilaatirraa fagaatan, jara dacwaa itti godhanii dadhabnaan irraa fagaatan. قال ابن كثير رحمه الله: فذكر الله أنهم فتية وهم الشباب. رب كن إجولي سن درقجيس جئ فيهم. وهم أقبل للحق. Ilma dhiiraa akkasuma ta dubartii dargaggeessatu haqa fudhatuu irra ariifata. Karatti illee jara irra qajeela, nama dargaggeessaattu irra qajeela jaarsarraa. Jaarsi dhara keessa gattare, waan irra dhufe, waan dalagaa dhufe gadhiisuun hin dhiba. Ilma dargaggeessatu irra dhugaa fudhata. ولذلك كان أكثر المستبيحين للمستجيبين لله ولرسوله شبابا. Irra guddaan yoo Qureeshallee fudhanne, ummata birallee yoo fudhanne, namni jalqaba haqa fudhatu ilma dargaggeessaati. Jaarsotii Qureeshaa yoo fudhattan, baay'een isaanii warra gaafa Badrii halaakamanii, kun illee warra achirraa hafee osoo isliminnaan isaan hin dhaqqabin asirraa tare. Ijoolleen dargaggeessaa muluun qajeelte yoo jenne hin dandahama. أما رسول الهدى فقد اشتد حرصه وتوجيهه للشباب. نبي كنا نبي قجيلما نبي بريدا dargaggeessa karaa qabsiisan, dacwaa itti godhan, in hawwisiisan yoo akkana jedhan: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Nama torbaa Rabbiin gaaddiseessa gaafa gaaddifni hin jirre gaaddisa isaa malee jedhaniiti. وشاب نشأ في طاعة ربه. دردر قدة جدًا طاعة ربي، عبادة، صلاة، صومنا، دين إسلام الرتي درققيس قدة جأني كيسا دبة. أيها المسلمون، لقد حرص نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم على العناية بالشباب. نبي كنا بايع اتدمما اتيادا وان درققيس إجارو درققيس جببيسو أكن فاجرا. إن الله لا يعجب من الشاب الذي ليست له صبوة. رب كنا أجائب فتتا الراجفة. رب كنا درققيسا جللن قبني كدرققمان نمن ظلمني، كدرققمان كرران بني، كدرققمان فئي في جلن دمني، رب أجائب زيفة جأني دبة. وأنه صلى الله عليه وسلم يدعو الشباب لاغتنام الفرص. أما اللي نبين كنا إواما دردران carraa qabdu kanatti fayyadami, karaa maraanuu beekumsaan itti fayyadami, waa baradhu, qabeenyaan itti fayyadami, waa dalagadhu. Guyyaa gaafa mataa waasii qabatuun dandeenye as deemaa jira. Yeroo ati yoo dalaydellee dalagaa walitti siin qabamne jira. Aga dardarummaa qabdu kana itti fayyadami jedhan. Akkana yoo jedhan: اغتنم خمسا قبل خمس. Waa shanitti fayyadami carraan shanii si duran tarin. Osoo waan shan hin dhufin, jiruu tee du'ateetiin saamadhu, fayyaa kee dhukkuba keetiin saamadhu, yeroo qabdu haga hin shaagalamneen saamadhu, dardarummaa tee dullummaa keetiin saamadhu, durummaa tee hiyyummaa keetiin saamadhu yoo jedhan nabiin keenna dargaggeessaa dhaaman. وبين عليه الصلاة والسلام أهمية هذه المرحلة. Sadarkaan kun sadarkaa jabaa, sadarkaan dardarummaa sadarkaa hamaa wayta jedhan, itti gaafatama guddaa qaba namni dardaggummaa keessa jiru fuuldura Rabbii caalamaatitti wayta jedhan akkana jedhan: لا تزول قدما عبد يوم القيامة. In buqqaatu bakka dhaabattee koomin lamaan gabrichaa gaafa guyyaa qiyaamaa waa afur irraa haga gaafatamutti: umrii isaatirraa maalitti fixee, dardarummaa isaa maalitti dabarsee, duniyaa isaa eessarraa qacarraaqee argamsiise, dalagaallee maal keessatti dalage jechuu afran kanarraa haga gaafatamutti bakka dhaabatteen sochootu jedhan. وفي تعليم الآداب الشرعية يقول صلى الله عليه وسلم: أدب شريعة، ناموس شريعة ويت إلمان دردرا برسيسا أكن جاء النبي كينا لعمر بن أبي سلمة، mucaa mana isaanitti guddate Umarii Abbaa Salamaatiin akkana jedhan: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. Mucaa, bismillaahi jedhi nyaadhu, harka mirgaatiin nyaadhu, karaa sitti aanu nyaadhu faa jedhanii himaniif. وقال لابن عباس رضي الله عنهما: يا غلام إني أعلمك كلمات. يا mucaa, an si barsiisa jechoota si barsiisa jedhaniin. Rabbii kee eegi, inni si eega. Shari'aa Rabbii eegi, uf duratti argita jedhaniin. وقد كان أكثر حملة الإسلام الأوائل في أول زمن البعثة من الشباب. Namni gaafa duraa ceekuu fi tirratti shari'aa Islaamaa baate addunyaa tanaan gaye dargaggeessa. Abaa Bakri Siddiiqi yoo fudhanne, waggaa 20, waggaa 37 yookaa waggaa 38 gaafa nabii kennatti amanu. Umarii ilmu Khataab. Waggaa 25 gaafa nabiyyii keenna dhugoomsu. Usmaan ibnu Affaan waggaa 34 gaafa nabiyyii keenna dhugoomsu. Aliyyi Abbaa Xaalib waggaa 10 intalli gaafa nabiyyii keennatti islaama tahe karaa kana qabatu. Sahaaban kulliin yoo fudhanne, namni jaarsummaan karaa kana qabate nama hagaati. Baay'inni isaanii dargaggeessa. Asharatal mubasharaan akkuma jiranitti dargaggeessa. Dubartootallee yoo fudhanne, marri isaanii gaafa shari'aa islaamaa tana fudhatan dargaggeeyyeedha. وجماعة كثيرة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كانوا شبابا قام عليهم الدين. Diinan isaan irra dhaabate, isaantu ceekutti baate, diinaa Rabbii jabeessan, diinaa Rabbii gargaaran. وهذه صور من حال الشباب في العهد النبوي. فعن أبي سليمان مالك بن الحويرث قال كنا قال أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Biyya keenna kaaneeti nabii keenna bira dhufnee jedha Maalik ibn al-Huwayrith. Nuhi shababatun mutaqaaribuun, ijoollee dargaggeessa umriin keenna walitti qixxaayan. Umarri nuyyuu umriin keenna walitti kalaaya, walii hiriyyaa, biyya keennaa baanee biyya rasuulaa dhufne je'a. Bultii 20 rasuula bira teenne. Rasuulli Rabbi gara laafaa namaati, nama namaa yaadu. فظن أنا قد اشتقنا أهلنا, warra hawwinee warra keenna yaanne jechuu nutti beeketi. Eenyu faa dhiiftanii warra irraa dhuftan jedhanii nu gaafatan. An haadha dhiise, ammaalii dhiise jenneen mannu marrinuu itti himanneeti. Galaanuun jedhan. Wayta galtan akkaan ammaa salaatu kanatti salaata biyya keessan barsiisa, salaata yeroo akkanaa salaataa je'aniiniti. Tokko isinii haa adaanuu, guddaan keessan iqaama isinii imaama tahe isiniin haa salaatu je'aniin. Dardara jarri tun. فهذا مصعب بن عمير رضي الله عنه، فتى قريش المدلل. مصعب بن عمير namni beyne way jira. Dargaggeessa Qureysha quufaa ka guddinna isaa wayta lafaa ka'u durummaan lafaa ka'e, ilma qabeennan nyaataa dhugaatiin lafaa ka'e. Uffanni inni uffatu hariira uffata je'an. Teemsan kophee isaa zahabarraa hojjetama je'an. Gaafa dura nabiin keenna dacwaa jalqaban, dacwaa rasuulaa fudhate in sabbare. Jiruu bareeda sanirraa jijjiirameet haati nyaata dhooggattee, dhugaatii dhooggattee, cinqame. Yaa badaana in beelaye, akka bofni muxa muxatutti jismiin isaa luqqa'ee jedhan. Dacwaa nabii keennaa fudhaturraa eegasii nabiin keenna isa filataniit mucaa bareedaa kana biyya Madiinatti erganii, Madiinatti namni ambaasaaddara tahee warri Madiinaa kulliin harka isaati irratti islaama tayan mucaa bareeda kana. روى الإمام مالك، روى الإمام أحمد في مسنده عن أنس قال: كان شباب من الأنصار 70 رجلا يقال لهم القراء. رواية إمام أحمد keessa nama 70 jira je'a. Namni 70 kun maqaan isaanii qurraa'a jedhama. Marri nooyyuu dargaggeessa 70 nooyyuu. كانوا يكونون في المسجد. Ijoolleen 70tu masjida keessa turti. Yoo halkan aduun gallittu masjida baateeti cinaa Madiinaa turtiya. Warri isaanii ka isiin dhalatteef ijoolleen masjida jirtiin beeyti. Warri masjidaa ammoo ijoolleen galan jechuun beekan. Akkasitti qur'aana qara'aa buran. Yoo aduun bari'uu kaatu bishaan waraabanii, qoraan cabsanii, hoxxee rasuulaatitti irkisanii biraa deemti ijoolleen tuni. Guyyaa gaafaa ummanni kaafiraa rasuulan nama nuu ergii, nama nu barsiisu jedhaniin, ijoollee 70 kana erganin. Rasuulli 70nuu wareegaman karaa Rabbii keessatti. Rasuulli ji'a tokko ummata jira fixe san irratti Rabbii isaanii kadhatan. وأسامة بن زيد رضي الله عنه شاب يشاوره النبي صلى الله عليه وسلم. أسامة بن زيد ilma dargaggeessa reef lafaa dhufa. Rasuulli isaan mari'atan. Guyyaa gaafa warri kijibaa kijiba kijibanii Aishaan sagaagalummaa dalayte je'aniin rasuulli isaan mari'atan. Akkasuma rasuulli mucaa kanaaf ajajaa waraanaa isa godhaniif biyya Room karaa biyya Ordon Shaamin loli je'aniini, ka abbaan Bakrii keessa jiru, ka Umar keessa jiru, waraana akkanaa kanarratti amiira isa godhanii rasuulli ergan, haala inni mucaa waggaa 18 taheen. وعتاب بن أسيد شاب يجعله أميرا على مكة. عتاب بن أسيد nama jedhamu, ilma dardara nabiin keenna. Amiira godhaniiti ajajaa mantiqaa biyya Makkaa kana godina Makkaa kana irratti itti gaafatamaan isa. وعبد الله بن الزبير يقود الغلمان لمبايعة النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن الزبير صحابا قدان بي حجاز waggaa 9 bulche. Zamana nabii kennaa ijoollee namni rasuulatti fide ahdii goosisu isa. عباد الله، إن الشباب بالإسلام هو الخير والعطاء والبناء. Dargaggeessa jechuun ummata islaamaa, dhiira yaa dubartii, dargaggeessa jechuun islaamaaf wal gaarii, islaamaaf kennaa, islaamaaf ijaara. Yoo isliminnaan hin jiraanne meeshaa diiggaati, meeshaa badiiti. Yoo karaan qabsiisin namni ni biyya balleessu dargaggeessa. وعلى الشاب المسلم أن يعرف دينه ويتفقه في الدين. Dargaggeessi islaamaa maalirra jira, maalirra oola, maalitti amana jedhee shari'aa islaamaa beekuu qaba. ويمثل الإسلام في سلوكه وعمله. Shari'aan islaamaa ija dura uf dhaabuudhaaf qaba. Waan dalagu keessatti, hojii isaa keessatti sabbaruu qaba. Gamaa gaman laalin, warra isa shakkisiisa, warra isa jallisa akka laalle. وليعلم الشاب أن دينه أفضل دين. Namni dargaggeessaa, namni rabbi afaan kana dhageessise beekuu qaba, caalaan amantii irra caalaan diinaa diinaa an irra jiru kana jechuu haa beeku. Diinaa kanaan ala ka jiru diinaa dharaati, waan rabbii wal nama dhabsiisaatii haa beeku. فواجب الشباب المسلم أن يسخر ما أوضعه الله. Dirqamni ilma dargaggeessaa ka ari'ee qabu, ka fiigee jalaa beeku, ka waan dalaga jedhe yaada tokko malee, ihii tokko malee dalaguu danda'u, dandeettii rabbi isaa kenne, quwwaa rabbi isaa kenne kana ibaadattiin haa deebi'u, diiggaa biyyaatirraa haa deebi'u, macsiyaa dalagurraa haa deebi'u, faranjii jala deemurraa haa deebi'u. Karaa rabbii isaa yoo qabate dargaggummaalleen galata qabdi, yookaanii waan guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamu yoo baditti hin fayyadame. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.